sabni Oromoo. Gadaa jechuun sirna Oromoo keessatti dhiiga Oromoo jechuudha. Oromoon har'aa mooti sirna gadaa dhalata Kiristoosiin dura ittiin bulee bulfate. Waan dhala namaatii ta'u, waan dhala sa'aatii ta'u, waan lafaa ta'u, waan mukaa ta'u, waan sabaa sablammii ta'u kana Oromoon kaleessa lafa kaa'e, kaleessa ittiin hojjetaa ture. Heera waaqati irraa ka'e seera ofii baafata. Maalinni gadaan bulchiisa hawaasaa waan ta'eef seera. Seerri kan burqaa'ee kan itti katabame heera waaqati irraa ka'eeti. Heera jaatu jira. Heerri kun heera waaqaa, heera lafaa, heera tulluu, heera malkaa, heera abbaa, heera haadhaati. Heera jaa jira. Heera jaan kanarraa ka'eeti seera gadaa uumee. Gadaa uumee seera itti baasa jechuudha. Gadaa hundaafuu seera itti baasa jechuudha gadaan. Uumama tokko eessa jiraata? Lama yoom jiraata? Sadii kana sadiin irratti hundaa'e jechuudha. Sadiin kana addaan baasuu hin danda'amu. Asirraa ka'eeti gadaan kan namni jedhu. Gadaan akka aadaatti illee fudhatamuu danda'a. Aadaadha. Aadaan immoo uumama irraa kaatii. Oromoon gaa waan aadaa uumama irraa jiru kanarraa ka'ee sirna gadaa kana uumee ittiin hojjete jechaadha. Gadaan akka bulchiisattis hin fudhatama. Bulchiisaa jennu bulchiisni kun walqixxummaa dimokiraasummaa waan akkasii amma dimokiraasiin Awurooppaa jedhu kanallee Oromoon waggaa 4,500 dura sirna gadaatiin ittiin wal bulchaa ture. Kan akkamiin dhaanii achiin baasanii ka jedhu marroo meeqa gadaan baallii walitti kenne, marsa meeqa walitti kenne, akkuma san immoo dillee yaansiin waggaa meeqaaf ture, waraqaa keessatti addaan citeetiin ture yookaan sanii mati otoo baalliin hin bahin beektaa luba tokko harka baalliin ka turte waggaa meeqa. Akkuma san immoo ka beekti abbaan gadaa hancufa liqinsennaa jennu abbaan gadaa sababta tokko yoo du'e hancufa liqinsa jedhama. Innaa gizee meeqa akkasii addaan citteetiin ka biraa fuudhe waggaa gabaadduu keessatti waan jedhu kana dhoonneetiin. Duraan mootiin bulaa ture Oromoon jechuudha. Mootii kanattu gizee fedhe humnaan nama bulcha. Innaa fedhe haga fedhe harka isaa turti aangooni. Abbaarraa ilma dabarti dhaale jechuudha. Mootiin kun ittiin tolle harshi ta'eetin. Kanaaf dubartiin bullaa jedhanii sirna akko ijaaran jechuudha. Sirna akko jechuun the queen system akka jennu isaan jechuudha. Baay'eetu jira gugurdaa sadii qabachuu hin dandeenye. Tokkoffaa bakka jedhama Oromoon bakka eecha. Eechatti maal ta'a jechuun waan tokko eechatti maal ta'aadha. Kalammataa yoom waan tokko ta'a yoom waan ta'a. Sadaffaammoo maaltu maal ta'a. Waa sadii kanatu jira jechaadha. Nageenyi isatu guddaa. Gadaan waan dalagu cufaayyuu nageenyi itti keessa nageenyi buufata jechuudha. Nageenyi uummataa illee akkuma sana nageenyi biyyaa nageenyi nama dhuunfaa. Konsernii guddaa gadaa jechuudha. Inni kun akkuma sana miliitirii fiildii illee of keessaa qaba jechuudha. Nagaa hennaa jedhamu hennaa humnaa ol ta'ete dirqama waraanni yoo barbaachiste jechuudha. Akkaataa itti qajeelfamuu jira kun cuftu jechuudha. Inni kun nageenyi dhabamellee gadaan lasting peace uumuu danda'a. Fakkeenyaaf hojii dubartoota hojjettu jira, hojii dhiirota hojjettu jira. Nama harka du'e illee akkaataa gara uummataa deebisanii assimileeti godhanii gadaan mana hidhaan qabu. Garuu seera hidhamee jiru jira. Seera nama hidhu, seera sammuu namaa injifatu jira sirna gadaa keessa jechuudha. Namni nama ajjeese illee yookaan beekaa illee ajjeese
دخون كران اللي تصل نمر كدوء أكاثا نمسوني غر أمتا ديب إن أجيان أمتا ولينجرات الجرايتش أغارة تنداي قدان أغارة ماليني أغا هو جنو نمني قدان تبولي أممت أمم الراكع وانجي روف وهم دافون أغا بربادا صوبو نجيني بربادا هرماكي سارا gada namni tokko oromo ta'e yo dalate sirna gada faranji mal jetti by default mirgasati when umam manja alannan gada tokko kesa ingalecha amma fakenyo gato si kas وانا ما تا اوغتوج انامي نما افان كان بيو وانا تنو جتنو جتا اي سبا سولامي غربراتي دفيورتي اما اورمو كيسا افاتي كاباتي ايتوري ايتورسيسي كامبولوفي سامن اورمو سفو بيكا جالاتا حماتا غنلما يو اورمو قيناتاي اورمو كيسا تاي غنلما يو اورمو كيسا تاي سرنا غدات رتي كي وان اورمو دجوتو oromo da namu suni geda dawo kenna akakolu kolu kenna safu mo namatokko namalaman ege matun tain umamni walfana jirat hundum tu safu wali ege bakabinense olu namdake saje kunqabu bakanamni olu minense dife saje kunqabu hundu safu sa ege romni rosa ege robu qaba aduni rosa ege tfe qaba akakanat uge fata oromo yo wantokko tugte walittida jireny adunyan ku matansa walittida yo anta karato ko safuto ko japsite karabira safun socho kanaf namni adunya kana rero jiratu hundu safu uma ege jiratu kaba yo safun ege memmo cubbun injiru sanane mo waqayule naman adabu kanaf safuna ege mu yeda serri namagaru namantu mama jajallina me kamme kaba innumna kabu sera injallisa akkasata itti tumata akkumna kabutti tolfata sera umama akkabar badet injijirtu bishan gaduma yaa adun ganama ba innikanis akkara kara sarata deema sera umama capsutti adens maltate safo capsite chaada safo capsite mo umama ratti balafida amma bosona halanjirun safo dormo bratti odogo ganjiru jiida murinjeda oto jajallata anjiru sororo murinjeda isayyu hunde murinjeda damee saarra muriiti imma toli male hunde sa murteen ballesi hunde si ballesa waqayyo yeda akana safu sana capsinan badin ufu isa capse ko faratti miti isa wajinjiraatu wajininu waanta uf oromon akasafun egamu kagaritti ega seera lallaban keessa waqi woyu laftu woyu malka woyu jedana mfak woyu yechun waan beta woyu jechumaani aka afaan amaaraatiin qiddusaan yookaan immoo jennu kana jechuudha egaa malkaa woyyu yoonni jedhanuufi kabaja qaba jechuudha lagi bishaaniilleen akkuma san immoo muka guddaa hin muran neecharii waliin hidhata qaba jechuudha eegumsa naannoo waliin jechuudha akkuma san immoo diinagdeellee ኢኮኖሚል አካታት ወልቸን ጅራች ቆነተ የተሞ ሆርሲሰ ሆሪተ የተሞ ኩንጭፍትኑ ሰይራ ቀባችሁ ጋ ጋዳ ዋንጭፈ ይሁን እንደ ጋዳን በከ ኦሮሞን ጅሩንዱ እንደ ጋዳን ንይራ ጋሩ ወርቱ ጋዳ ከጀደንኩኒ በከውንደቱ ነምኒ ጋዳ ኦፊ ጎደተቲ እቲ ወልቸ garummo gafa gada ofi filanno tigira wal filata ebelu jila jidama worri filata misun worri jilli suni modaket bakawirtu gada sanit abba mudatin mudamani filata mani oto mudamin taun dandam gadan abbo bakka burkan gada bakkatakka gadan abbo bakka serinolu
Burkaan gadaa bakka takka seerri nooru jedha. Amma egaa mormorri egaa dhagee Abbayyaarraa kaanee hamma Boorana ga'utti hamma Boorana Keeniyaa keessa ga'utti Somaalee bakka baay'ee jibaalee bakka Oromoon jiru hunda durga zabana kana amma egaa dhufee gara amantiitiinis haa ta'u gara bulchiisa adda addaatiinis gadaan jalaa babbaddee malee bakka Oromoon jiru hundu gadaan ni jira. Gadaan abbu bakka. Burqaan gadaa bakka takka. Hundeen gadaa bakka takka jedha. Gadaan abboo bakka. Seerri nooluu jedha egaa seera sanduuqa egaa. Burqaan gadaa bakka takka seerri nooluu jedha. Abbaa gadaa natti dhaame seerri nooluu hin oolinii hin oolu jedhe seerri nooluu jedha. Laalamma. Akkamitti wal waama egaa dabala san ta'e akka amma isin nu gaafattan kana televizyiiniin hin jiru, raadiyoon hin jiru, maaliin hin jiru. Garuu akka itti wal waamuutu jira. Waamichi lama egaa tokko warri gadaa godhate sun dhufeeti bakka wirtuu gadaa sanitti muudama gaafatu. Ka biraatillee bulchiinsi isaanii akkam akka ta'e maal akka ta'e dhufee gaafatu. Isaantu dhufa jechaadha bakka wirtuu gadaa. Kuni tokko. Kan biraa immoo abbaan gadaa immoo jila ofii barbaada. Bakka Oromiyaan kun bal'aadha. Bakka jiran hundaayyuu akka dhufan assembilii yookaan immoo walga'ii guddaa yaamuu barbaada. Abbaan gadaa gumiidha. Gumii yaama. Kan waraanni itti dhufe ta'a abbaan gadaa waa beekutu jira. Uummata ofii yaammata. Hin waamu. Abbaan gadaa natti dhaame jedhaga. Abbaan gadaa dhaamnan Harargee haa ta'u, Walloo haa ta'u, Wallaggaa haa ta'u, Baalee, Boorana haa ta'u hafuun hin jiru. Abbaan gadaa natti dhaame hin oolinii hin oolu jedhe. Wanni abbaan gadaa dhaamnan gaafa kanaa kootu jennaan kabiraa sana maseentillee haadeettu ilmoon haati warraa isaatiillee haadeettu hin hafu. Abbaa gadaatu natti dhaame jira. Oromoon kalee gaafa Afrikaa kanatti bakka hedduutti faca'ee jira. Sabni Oromoo kun darbee Keeniyaa keessallee hin jira. Sirna gadaatitti bula. Biyyoota garaagaraattis hin jira. Sabni Oromoo kun yeroo duraatiif biyya Afrikaa kana keessatti sirna ittiin bulmaataa kan qocatee bocatee hoggaa saddeetiin fooyyessee. Oromoon amma paartii shan qabaa sirna gadaa keessatti paartii shananuu hoggaa saddeetiin nagaan olii kenna dimokiraasiidhaan olii kenna hoggaa saddeetiin paartii shanan kun immoo ijaaramsa sirna gadaa qabaa ijaaramsa biyyaa qabaa jiruuf jireenya saba isaa qabaa yeroo duraatiif Afrikaa keessatti sabni Oromoo kun kan ittiin bulee bulfatu sirna qocatee hoggaa saddeetiin yoo uummata keenya miidhe irraa kaasa irraa hir'isa yoo wanni hanqattee jiraatte immoo hanqattee san gattaa'ee horattee hoggaa sadiitti tumata sabni Oromoo akkanaa wal bulchaa ture sabni Oromoo. Gaaddisa uummata kanaati wanni kun tokkummaa uummata kanaa nagaa uummata kanaa tissuudhaaf wanni kun waan guddaadhaa jechuudha kanaaf. Gaafa irreeffatu gaafa gadaan isaa jalaan lallaafin sana Oromoon tokkummaa qaba sirna qaba jiruuf jireenya nagaa qaba nagaaf tasgabbii qaba jechuudha. Kana jalaa balleessinaan nagaa dhabe. Kana jalaa balleessinaan hiyyoomate. Kana jalaa balleessinaan jiruuf jireenya dhabe jechuudha. Kanaaf institushiiniidha wanni kun dhaabbata uummata kanaati. Uummata kana deebisanii ijaaruuf. Oromoo deebisanii ijaaruuf. Oromoo deebisanii dandamachiisuuf ayyaana akka irreessaa waan akka sirna gadaa kana deebisanii ijaaruun dirqamaa jechuudha. Caasifama torba jira kun cuftinuu nama qaba jechuudha. Nama warri seera eegu hin jira. Warri akkuma san immoo akka mana murtii jechuudha. Koorti siistamii warri hojjetu hin jira. Nagaa illee kan eeguu hin jiru akkuma isaan jechuudha. Akkuma mootummaatti waan cufa qabaa jechuudha. Isaan kan tarreessuu dandeenya.
jalqaba irkis abbaa gadaa jedhanu jira akka beekta ammakari jechuudha. Kuni hayyuu fi hayyoota kun jal'aaba inni kuni jalqaba. Jalqaba jechuun fakkeenyaaf akka piraayim ministeri yookaan itti aanaa isaa akka jennu kanan jiraa miti jalqaba abbaa gadaa jedhamu. Itti aanaa abbaa gadaati fakkeenya akkas jechuudha garuu abbaan gadaa tokkichuma. Nama cuftinu hojii qaba. Fakkeenyaaf dubartii irraa isii jalqabe uummati lamaa yoo walitti bu'e dubartiin gidduu seenteetiin akkaataa isiin sirna hanfalaa buufata jedhanu jira yoo beektaa loli jabaateetiin nami walitti araaramuu dhabe dubartiin. Akkaataa isiin gidduu seenteetiin araarsituun jira jechuudha. Kaanillee immoo nami wayii yennaa nama wayii harka de'e akkaataa dubartiin jaarotii qindeessiteetiin sirna harka micciirataa jedhamu jira. Harka micciirataa jechuun egaa fiizikaalii harka micciirataa otoo hin ta'e piroosesii godhamu jira jechuudha. Akkuma san immoo dargaggeeyyii illee waan irraa eegamu jira jechuudha. Namoota yakki irratti hojjetamee fi namoota yakka hojjetan gidduutti akka beektaa walitti hin buune waan isaan ergamanii jaarrotiin gaafa ergaman jechuudha. Waan isaan hojjetanii jira. Namni guddaa illee akkuma san hojii qabaa jechuudha. Keessattuu jaarrotiin seera qortee buusichaan akkuma san immoo waan jiru waan amma harka micciirata isin jedhu san fa'a akka itti hojjetan jira jechuudha. Warra amantii geggeessisuun poolitikaa keessan galu wanni isaan godhamaani hojii lama sadii qaban tokko waaqa namaa kadhatanii akka amantii kamiyyuu jechuudha. Inni kun immoo gadaa kakachiisanii akka inni baallii gaafa inni fuudhu kakachiisanii cibbuun hojjetu. Daban hojjetu abbaan gadaa biyya hin nyaatu jalan deemu hajaa fi jalan goru waan kana cufaayyu warra qaalluu kanatti kakachiisee wanti godha. Inni kun warri qaalluu wanni inni hojjetu jennaa abbaan gadaa. Yennaa abbaan gadaa beektee seera cabse nami liboomuu danda'u isii alla. Nami liboomuu jechuun matachate yookaan immoo sirreeffadhu warra yuubaa waliin ta'eetiin jechuudha. Warri yuubaa jechuun warri seera baasu jechuudha. Waata birra illee beektaa seera qabde waata birra yennaa jennu. Afaan Amaaraati warra idda xibeeb jedhan hujii harkaa warra hojjetu kana jechuudha. Ogeeyyii harkaa jechuudha. Fakkeenyaaf kan eelee si hojjetu, kan okkotee si hojjetu, kan billawa si hojjetu, kan bonkoo kadhee si hojjetu, warra gogaa duugu jechuudha. Warri kun ciftinuu seera qaban jechuudha. Fakkeenyaaf ato warri kun hin jiraanne nuti qullaa yaana jechuudha. Ato warri kun hin jiraanne waa itti soorannu qabnu jechuudha. Waa itti bilcheeffannu qabnu jechuudha. Ulfinna qabani. Mana tokko hinnaa seenanu isaaniin dura nami qoriin fuudhu. Yoo mana eebbaa tokko seenanii isaaniin dura yoo qaalluu teesse malee isaaniin dura nami qoriin fuudhu jechuudha. Kabaja qabanii jechuudha warra kun cuftinu. Diinagdee hinnaa jennu diinagdeen kun cuftinu seera qabdi. Namu waa irra bobba'e san gubbaatti ulfinna qaba jechuudha. Akka falaasama sirna gadaatti lakkoofsi asliin sagal qofa. 1, 2, 3 jettee sagal jetta. 10 faabrikeeshinii, 11 faabrikeeshinii, 1 wal bira keettee 11 ta'e. Lakkoofsi dhugaa riil nambariin sagal qofa. Riddles of numbers kan jedhu jira. Fakkeenyaaf lakkoofsa erga waa'ee lakkoofsaa kaaste waan gabaabaa sii jedhee bira sii darba. Dheerinni addunyaa kanarratti dheerinni nama hundaatu qixxee jedha Oromoon.
namni martuu dheerin isaa qixxee jedha. Kan immoo ittiin safaramuu qabu meejarimenti isaatiin safaruma isaatiin safaramuu qaba. Fakkeenyaaf daa'imni hadha dhalatellee harka isaa kana sagal. Anaafsillee hundi keenya warra as jiru harka keenya kana sagal. Taakkuu keenya tokko dhahee galgala sagal. Hundi namni lafa kanarra jiru dheerinni isaa taakkuu isaa sagal. Tokko kana naa qabatte. Lammaffa saddeet yoo fudhanne, saddeet gadaan saddeetiin marfata. Afurtamaan butama. Dhibba sadiif jaatamaan jaatama. Gadaan dhibba sadiif jaatama gaafa gahe jaatamii tokkoon jedhu. Hin jaatama hin dhuma tokko jedha deebi'e. Kun mataa isaa falaasama bal'aa qaba jechuudha. Dhibba sadiif jaatama maaliif ta'e? Qaama namaa keessa lafee meeqa jira? Humna meeqa jira? Humna dhibba sadiif jaatama. Ji'a keessa guyyaa meeqa jira? Guyyaa 27 kan maqaa qabu. Kan maqaa hin qabne sadii. Asii ol qaawwa meeqa jira? 7 jira. Harkarra quba meeqa jira? 10. Miilarra meeqa jira? 10. Walitti 20. Asii olii 7 27. Wanni Oromoon godhu hundinuu lakkoofsaan kan wal qabatu falaasama mataa isaa danda'e kan qabudha jechuudha. Odaa fudhadhu. Maaliif odaa filate muka hunda keessa? Odaan halkan daraaraa buufata. Icciitii eeguudhaan wal qabatu. Tokko. Lammaffaa. Odaan jalatti yoo haasa'an sagalee akka sagalee badhetti dhagahu. Absorb godhee icciitti hanbisa odaa. Icciitii Oromoon achi jala taa'ee yoo maraatu icciitiin sun achii bahee akka namni hin dhageenyeef odaa jalatti wanta tokko dha. Uumamaan sagalee absorb godhee achitti hanbisuu dandeettii qaba. Lammaffaa. Muka isa jalatti marge coomni isaan hin quucarsee hin ajjeessu. Kunis Oromoon nama isa keessa jiru sababa sablamoota isa keessa jiru hin miidhu. Aadaa isaatiin. Ilma mixiitu kabadhetti gatan fuudhee guddiseetti ilma ofii godhata malee. Kan biraa. Bineensi akka jawwee akka boofaa maal odaatti hin galu. Jaldeessi qamaleen irra hin bulu. Bakakkaan hin dhooftu. Maal sii kaasa waa waa'ee sii kaasu. Kun uumama Oromootii waan waliin itti hidhatudha. Kanaafuu falaasama mataa isaa danda'e bal'aa qaba jechuudha.